Namichaa fi simbirroo. Namichatu simbirroo bareedduu tokko harkaan qabee ajjeesuuf osoo jedhuu du'a isheetiin dura ergaa xumuraa akka dabarfattuuf kadhatte. Ergaa sadiin sii dabarsa bara jireenyaa kee hundatti isan si fayyadu jetteen simbirroon namicha kanaan. Tokkoffaa waan si harka jiru hin gadhiisin. Lammaffaa waan darbetti hin gaabbin jetteetu sadaffaa utuu hin dubbatin callistee turte. Namichis maaloo ergaa kee isa sadaffaa sanatti himikaa jedheen. Ergaan koo inni sadaffaan waan baay'ee ulfaataa fi jireenya kee keessatti baay'ee si barbaachisuudha jetteen. Isa kanaan sitti himu garuu yoo gad na lakkifte yoo na dhiiste qofaadha jetteen. Namichis tole jedhee gara laafessi koo gad ishee lakkise. Isheenis barristeer kan mukarra qubattee booddee ergaa koo isa sadaffaa sitti himuu kootiin dura jalqaba irratti maaliin siin jedhe jetteen. Innis waan si harka jiru hin gadhiisin naan jette jedheen. Waan ajajamte raawwatteer taaree jettee simbirrittiin gaaffiisaa gaafin deebisteef. Lakkii jedheen. Osoo kana hojiirra oolchitee ta'e garaa koo keessa warqeetu jira ture. Gadi na lakkisuu keetiin qabeenya si qofa osoo hin taane ijoollee kee fi maatii kee hunda jireenya bara baraa jiraachisu qabda turte jetteen. Ergaan inni lammaffaan maal jedha ture jetteen ammas. Innis waan darbetti hin gaabbiin kan jedhudha jedheen. Isheenis deebistee ergaan sadaffaanis dhiisuma lammaffaa kanaadha. Dhiisuma irra deebi'ii raawwadhu jetteen jedhama. Ajaja tokkoffaa fi lammaffaa innis waan si harka jiru hin gadhiisin fi waan darbetti hin gaabbin isa jedhu. Hin hiikin ammas hin dhiisin kan jedhuun walitti dhiyaata. Osoo ajajuma tokkoffaa sana hubatee itti hojjete jiraatee ture. Warqeenis isa kana ture. Ajaja dhaga'uu diduun nama gaabbisiisa. Garuu kan darbeef gaabbuun kan boru balleessu waan ta'eef waan ajajamte raawwachuuf yoomiyyuu of qopheessi.